Sa'idoon har'a Sumayyaadhaanii sadhumaa jedhee kana booda maqaa keeyyuu hin dha'u'anii yoo barbaaddeedheen ati anaafati walitti deebina malee ayyuu mana keessaa baasi yoo ati jettee waan barbaadde kana jechuudha nagaafadhu ayyuullee mana keessaa baasina ayyuu mana keessaa nan baasa. Sadhumaa jedhe viidiyoo haasa'eetii jira jechuudha nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii anillee nagaa koo galata waaqaa haa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii hojii hojjechaa jira bara harka koo ni qadde waan isee deemuun waaqa kanaaf harka koo ilaalaa jira garuu oduun immoo isheenarra camcamii qabdi. Watiin irraa gurumii qabdi dura ijoolleen keenya gazachuun foon qaba watichi yookaas foonii jechuudha. Dubbiin Saidoo har'a mataa jabaatti gurumii qabdi anu harka gootoonni qatii dhufe kun hojii hojjechaa jira ture. Yeewwaree ximaas jettee abbaan taate. Innaan narraa mataa jabaataa isinillee laayikii godha. Laayikii godha. Saidoon hin dandeenye. Saidoon obsuu hin dandeenye. Himbai isteedheeni booyinsi kadhadhaa jedheni booyinsi kadhadhaa Sumayyaa yee nigistii koo mootittii koo giiftii duree koo bareedduu koo yenee qoonjoo haadha ijoollee koo booyinsi kadhadhaa naa kadhatamii baakkish talamanyiidha naa kadhatamii ani bakka kanin amma kana cal jedhe xiqqooshii gaabbitee yookaas yaada kee deeffatte yaanni si dhufeetu in deebita jedheen cal jedhe si hin baay'iste ati garuu ittuma fuftee jirta maqaa koon dhayin jettee kun garuu isa dhumaatii jedheen bakka kana booda sheenu dheengadda maqaa koon dhayina maqaa koo sin dhayina anaanis hin hojjetinaan jenneere innis kanaaf dhufe bara innaa kootu na araarami rabbiin si qabeera baallaa ishaallee rabbiin si qabeera ijoollee koo na agarsiisi yeroo dheeraa ta'e baqqaan hin dandeenye kana caalaa sababa baay'ee keessaati sababa garaagaraa keessaa sababii ayyuu godhatte ayyuun nama akkasiiti ayyuuni amala akkasii qabdi ayyuu faana akkam taraarami jetta ayyuu faana akkamti na jiraachisuufi ayyuu faana akkamti ijoollee jiraachisuuf jetta garuu ayyuu waan ishee gashu tokko illee hin jiru kan isin bulchu anadha isin lamaanuu kan isin bulchu anadha anaaf si gidduu immoo ayyuu wanti galchuu tokko illee hin jiru. Amma waan ati fagaattee jirtu fakkastaati malee osooti araaramte kun hunduu hin jiru wanti kun hunduu hin dhufu dubbiin kun hunduu hin ta'u kanaafu waan barbaadde na gaafadhu waa feete na gaafadhu baqa nan dadhabee nan tan karaattatee nan joore nan jawwaree nan tan karaattatee aragalfiin dhabee boqonnaan dhabee guma qabeenyi isaa haalatoo jiran akkamii qabee aragalfii argata akkamii boqonnaa argata ijoollee sana fakkaatu ijoollee ofii moo wayii ijoollee isaa kana dhabee moo akkamiin boqata sila boqonnaan dhabee aragalfiin dhabee bannaatish jedhe adaraa keedhe waa feete na gaafadhu jedhe ati ayyuma mana keessaa baasi jetta taanan kalas mana keessaa nan baasa mumattee dubbiin mitiire maaltu barbaachise fuudhee bakka dogoggora ta'e bakka dogoggoraan karaa dogoggoraan fuudhee si dogoggoradha si fuudhuun kun garuu adeemsa jiruun hima sirrataa hima tasgabbaa'aadha hima walii galamaadhaan itti adeeme hin taane ati sun immoo diddee baay'ee jabaatte garaa jabaatte kanaafuu kootu na araarami viidiyoo ittiin kun viidiyoo ishee dhumaati yaa rabbi araarsaadha gaadaraa keessa araarsaadha araaratti farrisaa isin amma maal gochuu qabdu farrisuu qabdu araara farrisuu qabdu araaraman illee maal jechuudha araaraman satti aanu isaantu beeka waan ta'eef garuu araaraman
Sayidoon garuu murteeffatee dhufeera. Ati ayyuu mana keessa baasii jechuun maa jechuudha? Mana keessa baasii jechuun hiikee jechuudha miti. Waan ati jette hunda raawwadhaa jedheen. Sumayyaadhaan maaliin taanedha? Haadha ijoollee kootiif maaliin taane? Ati dhugumaa dubartii cimtuudha. Ati dhuguma nigistiidha. Ati dhuguma jabduudha. Ati dhuguma maal baqa waan dhuma. Ani garuu hin dandeenye. Isheen dandeessee amma kana teesseyyuu inni hin dandeenye. Inni haadha manaa kan biraayyuu fuudhee dandamate taa'uyyuu hin dandeenye. Isheen garuu ijoollee lama faana abbaa manaa ishee obsitee dandamattee teesse luka. Garuu komti danda'a ijoollee isaarraa adda ba'e. Ijoollee ofirraa garuu du'a malee maal tadda nama babaasa sila. Yoo duutee baqa du'aa boodamtu hin jiru. Innaa itti muddii dhagaa kun hundusaa jechuudha. Itti muddii jechuudha. Du'aa kadhadhaa federaa keessan du'aa godhaafi araaramanii ayyuu siidhumatte atillee baashaatee turte. Kana garuu Sumayyaan amma deebi'uu qabdiin jedhan akka koottee erga Sa'idoon akkas murteessaa kanarra dhaabbattee baqa waan barbaaddu tokko jira miti. Sumayyaan Sa'idootti deebi'uudhaaf way Sa'idoo hin jibbine barishee way Sa'idoo hin jibbine abbaa ijoollee ishee hin jibbituus hin jibbines. Waan barbaaddu jira miti. Waan sana raawwachuu qabditti araaramte dhugumadha. Masaanuun barbaadu yoo jettis maftii ishiitti baqa ammayyuu masaanuun barbaadu jetteemni kan qophaa baatee iddoo ta'e jirtu. Masaanuu jibbitee masaanuu faana hin jiraadhuudha mitiire. Ammas dhuftee jaarsa ishiitti deebitee waan ishee waan jibbite sana dhiisisuu qabdi. Baqa jechuu hin danda'amu. Isa booda waan dhufu immoo teenyee ilaalla. Waan ta'u immoo teenyee ilaalla malee wal faana jechuudha. Na manarraa fagaadheen jira. Biiroo taa'een viidiyoo dalagaa jira. Qofaa kiyyaan dalagaa irraa qofaa isaa murteeffata. Ayyuun ganaa viidiyoo kanan agarti. Sumayyaan tole jettee yoo dhuftes ayyuunoo maal jetti asirratti? Isheen engadda kana viidiyoo wayii gadhiisaniyyuu maal jetti seetanii ani sababii Sumayyaatti rakkachuun qabaayyuu jette. Baqa sababa Sumayyaatti ani waan dhumaan narra ga'uu qaba gidirfamuun qaba rakkachuun qaba sababa Sumayyaatti jette. Sumayyaanoo sababa ayyuutti inni kan gidirfamaa zoro isheenis ishee himachuutti kaate isheen kunis ishee himachuutti kaate because Sa'idooni Sumayyaa faana dheema barbaadaa irra malee ayyuun dhuftee dhiistee dhimma ishiin qabu. Inni Sumayyaa faana deemaara yaadaanis barbaachaanis. Isheen immoo san akka kana ishee barbaadu fettee ani rakkachuun qabaayyuu ani gidirfamuun qabaayyuu jetti. So mee maaluma afuugaa araaraa godhu. Araara kadhadha walitti araaraman. Ijoolleen abbaa fi haadha gidduutti guddatu.